Maashaallah. Amma okay meerii kakachifna meerii daabboon tiyya kan jirra jiru nutti himi. Aboon kakaddoon. Okay daabboon tiyya ni jirti moo hin jirtu? Feetu haa jiraattu feetu haa dhiistu agarraan qabii fi cuqqaaliin jee bar. Laa adda baasi gaa tiyya ni jirti ammaan jirtu. Dabbaalan hin kakadhu gowwaa miti kakuun kakuun laaftuu miti ni beekta. Jechuun Ani hin waan kakadhu. jiraatiif waan jiraatiif waan jira kakatta bara. Gaara mul'ataanarraa dhorki gurbaa kana. Aboo dabbaal meeriin hin kakattu. Daabboon si yoo jiraattes afaanuma sii kana fakkaatti maal rakkoo qaba. Wallahi bareedduudha. Jetta akkanumatti hin beeka yoo bare akkanumatti hin beeka Wallaahi bareedduu. wallaahi yoo afaan sii kana funyaan sii kana fakkaatti warra balkaabaa baxxeedha hin mul'attu. Bat ati hin ati hin beektu bar daabboo hin beektu dabbaal rakkoon Ayii. teetana. Ayii ah. Daabboon Qoy, sitti qoy, akka qoy, tajaajilatti qoy, boollaan. qoy. Mee Maama Kaalid mee bayaan numa dhufee. laal. Aboo maama bayaan ol baasi wallahi. Ana bichaa sagalee ta'eef maama bayaan. Kan dhugaatii miti bara kan kijibaata isaa miti. Kan kijibaati. Yaa Bayee jangaruu. bayuu bayee jira argan jira. Aloo maal bayaan? Hogga bu'i kijibaa hogga bu'i. Boo Gabboos. fasaama. Hogga bu'i. Yetarajjam. Hiyyummaan gurra jira kun. Yaa. Mee qoy Egaa. dhalaa takka. Agartee dabbaan kakuu jechuudhaan gowwaa miti sii hin Qoy kakadhuusi gaafuu takka. gina agarraan Maaltu si kakachiise Meeri? Maaltu si kakachiise? Maaltu na Gara mul'ata. kakachiiseen? Hai. Goota kana dhaggeeffadhu. Goota kana Nin dhaggeeffadhu. dhagaya, nin dhagaya, nin dhagaya. Maaltu sirraa godha? Shamara takkaan ol galcha. Okay. Shamara takka bareedduu tameerii maddiitti fiidiyoo banattee normaal akkanumatti teessu. Fuula sin gaafadha banatti himi. Dhalaa utuun bareeddu eessaan beektan? Waa bareedaadha. Nama kiyyatti waan mamma beeraa hanga afurii moo kana takka laaleetiin jira niin beeka. Maali funyaan kanaa ol lafaan qotti? Dhageefa. Dhaabu niin deebisaa fi Deebisi. Alaa udduun bareeddu afaan sii kun xiixxuudha. Ammaas irgoon ilaal ilkee tun gartee gisee kanatti irgooleen gamaa gamanaa tun jechuudha. Mallaan maddii lameen tun ni dhusuyti. Muxxeen bara kana wantaa ni dhusuyti bara Boo dhalaan akkuma mutte xaabiyaati. boo irraa sogi dhalaan mallaan dhufiitu sharmuuta ni kaafatti. Namoonni tokko kan itti arjaadha. Sani haa sani sani meeshaa siree sani haa sani haa meeshaan siree. Wallaahi kana Ijaarsa jedha. Jara biyyaa keenya sani. usaa akkana hin Amma jedhan. laale, amma laale dabbaali. Wanni bahaa jiru haga ammaa gurraattii malee homaan argine. Tameerii diimtu xiqqoo akkanuma beeksi. Okay, amma dhaggeeffadhu. Naa Okay. Gaara mul'ataa baddee jirtaatis bas. Amma dhaggeeffadha hin garaa. banne dhugumaan hime. Anaa isinitti hima dhaggeeffadha obboleessu. Dhalaa daabboon sii bareedduu yoo barbaadde afaanii fi funyaanii fi jinni wanni jedhamu sun soba. Wallaahi dhugaan siin jaan ergixeenyaan waan hin irra ga'e. Ilaa Qoy guutuu akka ifiin guddisaa. Waan si garsiisaa qoy guutuu akka. As laalle na agartaa mee? Harka kana dhalaa harka kana laa. Harka kana ni agartaa mee? Harka kana qofa kana dura qabiyyiin. As maamichi tokko lammaffaa hirpha Koomee hirphaa eenyu beeka beesin kana keessa amma fakkeenyaaf tun koomee harkaati amma laaltulla. Hirpha harkatti naaf gala san. Harkatti san hirpha naaf galan sirriitti. Hirpha miilaa hirpha miila sii san gartee Dhooqa. Hirphi miilaa sun dhooqa qabaachuu hin qabu marraa miilli isiidhaa naannawa koomee saniin hanga quba miilaatti diriiraa ta'uu qaba diriiraa. Waliigallee ammas miilli isiidhaa kun bakka silaa miilli namaa akkasii taasisu dhooqaa qabuun saniin miilli dhooqa qabuun qabu hoggaa lafa jette lafa sana akkasii guuttee eeggachuu irra jiraata dhalaa. Asammaa miti. Tokko na qabadhu. Kan lammaffaadha qubuma harkaa kee kana kana na dura qabiyyiin. Yoo amma fakkeenyaaf qubni harka kiyyaa asirraa harka kiyya harka kiyya amma fakkeenyaaf lafee qaba dhodhooqina qaba laal. Shuf dhodhooqina qaba lafee qaba hidda qaba. Nama kaballaa achi nama buste shaalla. Harki harki dhalaadhaa suni qeensi isiirraa kaasii hanga inni asi dhaabbatu kanatti dhooqina takka hidda takka lafee qabaachuu hin qabu guutuu calalaqaa gabbataa ta'uu qaba. Naa amani daabboon sii ilaalta qooshaa baate fakkaatti. Akka haa wallagati. Yaa adda isinii baase. Amma immoo bikka harkaa tanaan amma sirraa bare malee bikka miilaa san sirriitti ilaalan bikka miilaa san sirri san. Manguddoon dajjaa baase yana qofa miti. Funyaanii fi Maal dhiigaan qabdii naan adda naan baane bara akkam taatee jechaa jirta. hirphi miila keetii guutuudha moo yeroodha. Akkam? Hirphi miila keetii koomeen kan Hirphi kiyya lafee qaba guutuudha. Lafee qabaannaan la foon qofa ta'uu qaba lafee keessaa mul'achuu hin qabdu. Maa dhoqqoo taa bareedaa kiyya lakki hirbi kiyya dhoqqoo miti laa hirbi kiyya diriiraadha lafee qaba bas. Mee harka kee kana godhi. Wallaahi warabba alkaabaa meeriin la wallaahi hin qabdu. Harki kiyyaa fi harki meeriidha maal garaagarummaa qaba? Ana ka dhiiraa ka lafa qotuu fi. Yaa obboleessa kiyya niin dalagadha laa khirarooksii akkana na godhe niin dalagadha obboleessa Yaa kiyya maal wallaahi taate. laazim hin qabdu. No Yoo Mary qodaa kana ol galcha. Meeri manguddoo teenya ta akkanumatti waan hin taane haasoftu ta duratti tanan dhagahin. Dur Wanni wee dab akkasii dulloonni giseenii fashara dhugu wal bira dhufee mana kooti laata kan dhaqaami. Mee kana godhi itti harkise yoo harkise bikka tanaan dhoqqate dubrummaan qabdu naan jetti. Subhanallah. Warri harargee kunis bara ajaa'iba qaba. Wallaa gisee Hanga mirqaanee waan jiru laallate. Dhalaa akka meerii tana dubrummaan sirraa dhumtu gundaaree gaara mul'ata amma ni beektati ma dabbaal ijoolleedhaan beeku. Naaf isii sirrii beekamu gita. Haaree hoggi takka. Dabbaal maa filtara irraa fuuta? Wallahi sirraan fuune sirra jira. Fuudhuu hin dandeenye. Laa Kaalid dubrummaa meerii saasaatti daqiiqa daqiiqa deebiti dabbaal hin beeku. Meeri ni qabda wallahi filtara. Hin qabu. Wallaahi hin qabu. Amma naa deebi'e alhamdulillah. Okay, naantee akkasii hundaafuu ani hin qabamnee niin jira. Wanni daabboo midhaan wanni jedhamus hin jiru. Shabakaa daabboo kanaas ni gaha cufaa. Shabakaa daabboo yoo cufuu baattanii immoo irra wal dhabdan takkaa kan nu baaftan gabbaasaa garuu shabakaa daabboo kana fuutanii gosaa fi gandatti warra horiitan dogoggora jirtan adaraa waan isin hin jawan. Walii gallee. Dhalaan takka yoo naamusa fitti hin goone yoo kabaja fitti hin goone okay wannummaan ati kabaja itti gootuuf hin jirtu daabboota abbaa fetee gabbaasi ammoo tafaa jiru ta'ettan soba. Agarree jirra kana agandaa muniiraa fi nama namaan gatee walii galee waliin bocee hanna maallaqa irra wal dhabaniitti san maqaa wal balleessuuf walirra haa jiranii nuti risiidii qabna ragaa qabna baay'ee waan kana torban takkaan dura harkaa qaba. Bakka dalagaa tiyyaan jiru waan ta'eef hedduu natti hin mijatu akka duraanii laayivii irra taa'uu malee osoo na danda'ame agandaa guddaa bareedaa barnoota qabu anaa isinii fida. Ammoo tafaayaa soba wallaahi wallaahi billaahi soba fiidichi na bira jira amma isin garsiisuu hin danda'a tiktaakii na adaba malee. No. Kijibaanis maqaa waliin balleessinaa Kan ammoo ishii miti yaa nu namni naa ergee ishiidha naan jaan laa Alama ishii miti guutuu hin beeka jeen. sana alama guutuu beeka. Yaa ishii miti. Jiruu tana viidiyoo gadhiisee jira. Har'aan tana kuulleen faan Bishaan eegumaa akkasi kakachiisan qoy bishaan yaa amma akkasi na kakachiisu deemtaam silaan gowwaa ta'e. Ehuhuuy siilatti dhaqeetu Ati jira gaa. gaafoo Dhageeffadhu antee tana Wanti fayyadamu akkasii biyyoo. jirtu. Dhageegaa rabbiin asiin hanqaasin amma teefaa ijoolleen natti wallaahi billaahi akka jirti. Aboo qabii fuula maxxansi laala gisee uraa san garti qabi Yaaboo ifi dhoobi qabi. Ineen anyi koo wundimmi naa noo fedhu wondimme. Haa dabba haa. Ana amma dabbaal jawaala kiyya kanaa dabbaal hin fedhu. shakkeetiin kofoo firii lamaan kaadhee taa'aa jira laa firii lama guutuu. Mee takka mee Ifuu mee takka shakkee. mee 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 si gurraattii malee mul'atu takka godhisiisi. Jawaala kiyya gisee rafuu dhokayiseetiin rafaa laal tusii jala kaayee yookaan kurfaa Okay, qoy qaalitii qoy kiyyaa kaayee qoy wayin qaalitii si kiyyaa gaafadha. waraabuu barbaanna. Qoy wayin si gaafadha. Surreen tun tadhalaati naan jenni tadhalaati itti jetun meelaale. Mee qaqqabi. Maalirra rafasa? Tadhalaati. Wallaahi billaahi. Ati magaalaa seentee tokkotti viidiyoo Sirri si waraaban hin gaafa deemu beektu kan tadhalaati saboo. miti. Sittiin hima jeetiin si dhiise. Tun tadhiiraati tadhalaati. Yaa maal naan jenni beektaa? Tadhalaati naan jenni kofoo. Maal ati mataa Oy, mistira mataa kee kanaatiin bara. Mataa kee kana duubni maali? Gizee waraabdu akkanuma jettaa. By Stalin in politics. Ani Ara, በጣም itti firizii godhi gaa brother. Surreen la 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 ba ba surreen zaba laa Turreen ta'e surreen kofoo dhiiraa. dhalaati takka tiyyaati. Ayidalla. Eessaan elahad? Laalaa Chigir የለም. dhalaati miti. Kenan mul'isi qoy qoy Surreen surreen qoy dhalaadhaa guutakka bika Khalid qoy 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 guutakka. Amma kanaa goonu. Ani surree tiyyanii mul'isa warra balkaa baati sitee mul'isi. Oromoon addaa baaftu. Ammoo Eh. yaa obboleessa kiyya shamiza kanaan ulaaye sun dalagaa ta'e amma dalaga irra hin jira uffata ofirraa No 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 surruma laal laal amma kanaa goonu gara laal laal laal. Anis asumaan mul'isa ati asumaan mul'ifta bakka rakkoo miti. Obboleessa kiyya hin barbaadoon. Xayyib duba kan teessee xadhalaati naan gattaare mudii oguu waan as baase. Tadhalaati. Okay tee baase ayyee wal bira laalla. Hin baasu dabbaal hin baasu. Xayyib duba sobdi kaati tadhiiraati ayyee. Tadhalaati. Dhiira jechuun dhiirti gizee kofoo baba laal amma namni akka keetii kun kofoo babal'oo kaata kootu keessa na dubbisiin garsiisa faashina kofoodha. Ani hin fedhu. Kofoo dhalaamaa kaachaa Ani hin fedhu. waan Alaa raasak, alaa keefak, alaa kashmak, alaa muk. Ana muu shuqul Okay. mazaajaan, ana shuqul mazaajak. Abshir abshir yani abbaat Yaa siif Oromoo taati. dhaggeeffadhu laal waan jenna geesse qaala qaalaa jaartii mataa hin qabneen qaala qaalli kan kee kiyyaa miti bar kiyyaa kiyya malee. Amma jaartiin ta'e wasi fuute laazima huccuu tana kaachuu qabda. Dhiirti si jammar huccuu waliin nama qabdu yoo kaate nuun toltu warri beekta. Bajammaraa bajammaraa dhii jaartiin tiyya yoo waan an kaayadhu naa xalabuu eegalti jaartii tiyyaa miti yookaan. Meerii nyaadhamini maaltu na nyaataa booti. Okay yoo jaartiin tiyya uffata anaan uffachuu qabu naa xalabde isin jaartii tiyyaa miti yookaan. Hayi Amma maal jette samee irra deebi'i. yoo jaartiin tiyya waan uffachuu qabu natti himte isiin jaartii tiyya miti. Jaarsa Hayi kiyya malee. Maal jechuun uffanni kiyyaa abbaa mana kiyyaa kun siin ta'u kana No, kaadhu yoo siin no, jette. no, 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 no. An jaartii akkasiin barbaadu lakki ilaal. Na dhageeffadhu. Hayi Jaartiin hawii. jaartiin tiyya. Okay? Jaartiin tiyya yoon qullaa deeme goobas. Yoon uffadhe goobas. Yoon dhabe qoobas. Yoon argadhe goobas tanaan jettu malee Deem gowwaa barbaaddadhu gaa gowwaa gowwaa barbaaddata kaa. Aan Dabbal wallaahi silaa miyyoo seerni takka akkatti hin qabee meeri gidaaraan meeri silaa akka obsume yoo dabbal toluu miyyoo baate. takka reefuun tana arge dabbal meera abbuu meeri miyyoo takka ta bishaan fakkaatu akka reefu arge mana kana keessatti mana osoo ni san Eessatti? Miciyyoon ati hin jirtu miidiyaa kee kanarra beerii jirti. Ah, sa eh eh bro, mee ol galchuu qoy wanta reefu mana bar mana dhaqee Aboo jennaan qoy oliin baasa isuma sanuu. Miciyyoo nagayaa takka taa'ee kunoo Taa akkam qaba gani wallahi komentiin guutuun akkanatti nama 900 barreessaniif michiyyoo sun. Ummata saree kana. Tana miciyyoon ilaal nama naamusaati akkuma Mucayyoon kaanfattee sesseeyti kutte. namaaf illee hin deebiftu. Wallahi kaanfattee Qaama kutte. irraa jetti gisee inni komentii barreesse. Jala taa'ee inni qolaalee suma dabbaalee. Manaa mana fakkaatu isa rafeetiin kee. Iyyoo nama nagaa tokko. Eh, mucayyoon teenya bar teenya. Hararge hararge garuu hararge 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 Yaa hararge dha. qaanfatti Isii isii qofaa hararge miti gartee isii qofaa miti nama shan moo afur jira. Sadarkaa ijoolleen tanyini jirti.